Ashama arkafuni kabajamtoota fi daawwattoota sabboontu channel akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo jirtu fayyaa keessan miti guyyaa har'aa waan ajaa'ibaa tokko pirankii ajaa'ibaa isin qabadhee dhufeera. Pirankiin kunis maalidha? Na duukaa bu'aatii na laala mulunaan gadi ba'eetu jira diida way deemee amma dhufaa jira jechuudha. Waan hojiitiif jechuudha amma dhufaa jira wanta ta'eefi innaan dhufutti pirankii ajaa'ibaa qopheesseef hin jira jechuudha. Maanni pirankiin kobeettu garuu like share comment gochuu hin dagatina. Channel kanaaf maatii akka taatanis abdii guutuun isinirraa qaba. Sabboontu channel waan babbareedaa argattu maatii ta'aafiin isiniin jedha. Pirankiin kun immoo viidiyoo kanaan gadhumaatti akka daawwattan jalalaan isin gaafadha. Like share comment akka gootanis jalalaan isin gaafadha. Maanni pirankiin kun maal akka ta'e beektu? Ammanne alaa dhufaa jira. Innaan dhufee qucci jedhee taa'e maalan godha seetan? Uffata koo uffadheen fuula koo diddibadheen fuula intini dibadhu osoo hin ta'in kuulii minaaminii chapstiikii minaaminii dibadhee jechuudha. Garuu irguu dhaquufii miti jechuudha. Maal akka dubbatu bichaa ilaaluudhaaf jechuudha. Deemuufan jedheen boorsaa koo qabadheeni uffata koo uffadheen ka'aa jechuudha. Nan ka'aa innaan dhufee maanni eessa dhatti jedhee yaada laata. Mee walumaan waa ilaallu har'a dhugaa pirankii ajaa'ibaa irratti godhaa. Pirankiin kana immoo akka laaltanis abdii guutuun qaba. Ilaala walumaanuu jechuudha amma dhufaa jira. Eegeen dadhabee isti bilbilee sana eessa akka inni gaafadha. Eegeen dadhabee jechuudha. Inni dhufa jedheenii jechuudha. As gaheera naan jedha garuu hin dhufne. Innaan dhufutti pirankii ajaa'ibaa irratti hojjechuuf qophaa'eera. Na duukaa bu'aa. Isti maal akka jedhu na ilaalaa jechuudha. Har'a dhugaa maaluma obsa akkamii akka qabu kaleessa pirankii amma dandeenye irratti yaaleera. Narratti hojjeteera. Na rifachiiseera jechuudha. Isti. Hello. Hello mule. Halo. Jirta dhufte? Dhufaatiin jira. Sagees. Mama karaa gubbaa gaheera. Dafee kottush. Dhufee jira as gaheera. Gahee jira asii jechuudha barri gubbaa gaheera naan jedhe. Ammasitti dafee kaameeraa konan dhoskachuudha carqirra bubbuuseeni. Isarraa kana dhugaa waan wanni jedhu ilaalaa jechuudha. Akkamas. Hojii baay'ee ulfaata. Daakana. Wasitti qomu godha. Beeku barii gaggaa. Eessatti argitee wajjin dhuftee ta'u? Alatti argitee? Karaa gubbaa taphataa jirti turte. Laakana sitti qontoora dhabeera. Xiqqoo ishiin tura. Maqaan gartee dhufanii. Akka? Maqaan uffadhaa qoe. Gartee gahee dhufu. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Eessa dhufu? Gahee dhufashi. Waan akkasii dhaabee yaadu. Maa? Eessa dhaqaa mana gartee isaati kana? Isa akkanaallee dhiisi. Dhiisi kootu dhiisi bitaa. Dalagaa dhufamti dadhabeetiin. Dadhabeetiin baay'eedha hojiirra. Maal jechuudha? Buna danfistee kan eegduu hin turre? Maal misaal sedee sannaan deddeebiin. Buna isaatti bira hin deemtu? Kottaadhi. Haala danda'amu kottaadhi. Maanni qophii qabdamu akkam? Qophii horii qabdamu maanni inni kun waan biraadha beekti. Bottaa beekti. Bottaa wanta dhabeedha bishaan inni kadhate bishaan gara shaaworii naadachime.
namni ani beekne namni si dubbisu. Maal jechuudha? Akkana. Isaati baalaan martee diddee gabaan alaa bartee diddee. Maal jechuudha? Sirma. Taa'ee abbooti. Maal rakkoo qaban deebiin dhufa maanni mul'isa? Maanni lafa kaayee boo. Lafa kaayee yoo inni lafa kaayee taate. Buna laffistee. Asumee wanti gara kaaffee wanti itti namaman. Naannoo maal rakkoo qabu? Surma kaaffeetti. Isa kana. Biiftuudha eenyu mormaatu ture. Waan akkasii nyaata dhabe. Biiftuu maal? Deebiin fuu beeku. Dhugaa? Maal? Naannoo kan bara deebiin faa. Kan kun nagaa muunu. Maal gochuuf goonu? Nagaa muunu. Dhugaa Saayii can dadhabeera. Bishaan na dhiyeessi shaawee nama dhiqadhee boqochuu barbaade buna na lafistaan deebiin. Maal jechuudha waan akkasii maal? Kophaa deebiin fakkaa gara oliitti namaman immoo. Ani isaayyuu takka baheen beeku. Waan akkasii wajjin baana baana. Wajjin malee ta'u namaan. Giiftii boo. Ijoollee hiriyoota kun nama meeqa gara oliitti dhaqee bifamaa. Waliin deemnaa hiriyoota keenya barsiistaa waliin deemna. Unless waliin deemuu barbaada. Kanaan deemu. Cacabeera. Hoogganatti godhuun birra. Maal jechuudha barbaadeeti? Sirma. Maal gochuu beela? Intaruu jedheera. Baay'ee kanaan eessa bakkee? Lafa kaaya. Mulee taa'aa jirarraa. Inni natti ga'ee mootuu beekame. Sammuu siree kana eessa? Andee? Waan qoruu. Ani kan hin jedhu dhugaa bakka erginaan baay'ee eenyuma kimalee ta'u. Kan akka seetu kooti maal taatu? Ennaan waliin baatu nyaara kee hin dibattu. Amma naa qubaas namaman immoo nyaara kee dibattee wanti gotee ba'uuf. Maal jechuudha kana maal? Araraa seeraa biiftii qotaa jira. Yoo wal caqas na dhasaate wara caqasu. Anaa galan michi bira wanti biraa immoo jira beektaa michi dhugamu wanti biraa jira. Beellamni qubatti ati qabdu yoo jiraate. Ati qalladaa beektaa ijoolleen qaafni maal taateetti ture? Ijoollee keetti waami. Maaf hin keetti waamaa maaliif hin deemee bakka deemee facina ijaaru. Maaf. Ijoollee gara keetti Waan waami. qeetti na waamsisuuf tokko illee bakka deemee dhufaa deemee. Inni kun hin danda'amu. Ammaas waan danda'amu. Darboobbi. Taa'ee. Buna na dhiyeessu bakka. Taa'ee. Na dhiyeessu deematti deemu. Lafa taa'ee taa'ee. Deematti nama. Muti? Muna deemnarraa. Taa'ee lafa taa'ee taa'ee. Kannaatu deemu. Saatii kana saatii deemanis miti. Wanta deemtus iddoo deemtus afaan deemtus beekamuu qabaata. Ijoollee adii tokkotu wajjin dhufee. Anis wajjin hiriyoota keessa na barsiiftaa haadha faanitti mana keetti Bilbila waa uffata asofteetta. ati mee dhamaatti beeki. Mana keetti waa dhugee buna dabsi. Kaaffee ni kaaffetti beekamtu kun maali? Bilbilaan itti asofteetta mutaatti mulee. Haasa'eera. Ekkoo maali? Inni kun. Maalii deemu qaba qabu? Oo. Ndee? Deemtee biyya. Beekoo koo deemuu saree. Deemee dura malee. Ekkoo shinna yemmuu bakka dhugaatee jiru. Kun waan danda'an gurma. Asuma mulee maal taatee ati bakka buna darbina naan wajjin haasofnaa kaaffeetti nyaanaan jettee waan duraan jiru. Achumaan gulaa jette kun jedhanii bal'aa dhageetti. Kanarraa nyaata garuu Mana koo dhiisee maaltu na bulche godhu?
wanti walitti deebinuufis hin jiru kana booda. Beellama keessa. Mana kodhiisee. Beellama keessa caalaa sasii bilbilee caalaa abbaa mana kee caalaa walumaan daldaalu ta'a. Seera kee eegini. Seera kee eegini. Seera kee eegini. Maal goota? Hin ta'u. Seera kee eegdaa hin deemtu. Ani hojiidhaan oolaa ati. Waan akkasii isii waggaatti. Fuuluma dhalachaa waltaa dibachaa waltaa biyya kutuu. Ani dibadhee sin beeku na beekta. Dibadhee beekaa dibadhu. Bakka dibadhee hin beeku. Inni kun waan biraadha. Kan dibadhee beeku qola. Dibadhee hin beeku. Kanaaf gabaabumatti kan jedhu taa'ee seera keetti ta'e. Nama dhugumaa. Seera keetti ta'e. Maal goota qola? Si bilbila mooyu? Kana daawwantee nama hundumchaa. Maal kun danda'a borumaa. Taa'ee. Maaliif hundumtee mul'isa? Taa'ee. Beera. Taa'ee. Beektu naata biraa dubaa. Naata. Akka taa'ee. Eeshi bakka. Taa. Mulee ajjeese sabana. Hin danda'a. Maal koo qamaa qoy maanni qoy wanti biraa wanti nani godhu maali? Hin danda'amu. Eeshi. Hin danda'amu. Wanta kan waan akkasiidhaan ishee bakkeen haala qabu. Deemu jaalala teessee eegala eegala jirti. Seera kee. Bakka nadhiis bakka. Nadhiis bakka. Mucaa teessee eegala jirti. Achumaan gachatti hawwatte kun. Maaltu naambisaa mana kooliisee deemu maaltu naambisa godhu? Shaqa walumaan kan laatu ta'a. Prank! Video kun dalaiti jira. Iddoo kana keenya. Akkuma sii godhe. Kana feegisa akkasii immoo qopheeffattee yaadda? Eessatti akka ta'e video argitee akka galu? Mataa iddoo itti yaaddan bukeessee fiddeen. Irratti shakkita garuu har'a Buchuu agartee taa'ee carqiin irra kaayesi. nagarree namaatti nagarree. Yoo malgite godaa jirti. Eessa naqattee yaaddatu qaba? Ani isaan jedhamee dakkaa horii hidhattee hin beektu akkamittiin Eessa mataa akkatti ciraareessee naqan? Ay garuu dhugootatti fakkaate daruu kuttee sodaadha dhugaa. Gochaa isii wanti biraa hin jiran. Dhugaa maali wanti biraa dhuguu hin danda'u hin danda'amu gaa. Lubbuu cirqatti maraan rakkoo. Daawwattoota keenya naata saakkaa'eera jedhee yaada. Milkaa'eera jedhe. Naa milkaa'e. Milkooftee. Naa milkaa'eera jedhee yaada. Milkaa'eera garuu. Akkami? Rifattee moo? Jechuun hin arte. Sa'aatii kana eessa deemtan jedhee malee takkaa osirraa argee hin beeku. Otoo natti deemne sa'aatii hin eegnetti hojiidhaa galatti. Eessa deemte jedhanii shakkeen ture. Naa milkaa'eera. Kunoo har'a dhugaa ajaa'ibaatiin irratti hojjedheera. Haala tureeyyuu dadhabee dhufee yeroo kanatti yeroo buna danfisee eegutti inni immoo biraankiidhaan eegame jechuudha. Gaariidha. Buna illee si danfiseera kunnaatti dhumannoon kunnooti. Buni danfeera bara. Buni danfeera garuu biraankii qofa irratti hojjedha jedheetanii yaadee jechuudha. Na biraankii kana akka daawwattan akka isinitti tolu abdiin qaba. Garuu inni biraankii narratti godhaasti ayaalu narratti godhaa. Innaa akkasii jabaadhaa. Wantoota keenya nagaa gaafadhu. Chaawu jedhee. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkam jirtu? Aaree jira baay'ee. Koo miira keessa galeen ture. Amma xiqqoo ganarra bu'eeraa deemuufi miti. Xiqqoo waan nuti itti ilaalan jechaa jirti. Takkaas deemtee waan hin beekneef na duuba. Na waliin malee mucaa ishee malee baatee waan hin beekneef addatti maaltu natti dhufe jedhan aaree ture. Amma garuu narra Chaawu jedhee bakka.
Nagaa. Bye bye nagaa tura galatooma.